في النار. معاشر الإخوة، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب سبحانه وتعالى، باتي خير الله، باتي أجايبا، باتي رمضانات، والله باتي لينجي أدات، باتي رمضانا إفيفو باتي غرتي نبي درسي دكتور رافت، باتي رمضانا نبي أصوبه درسي دكتور رافتا لينجي جردو منهنا أجايبات. رسول صلوات ربي السلام عليه odoo baatii ramadaanaatun hin dhufne waytasii dhiyaate، لقد حضركم شهر رمضان، baatii ramadaanaa isin dhufte، baatii keeysatti gartee sheeyxaanni keeysatti hidhamu, balbalti jannataa banamtu, balbalti ibiddaa cufamtuu jedhe رسول صلوات ربي السلام عليه. وفيه ليلة خير من ألف شهر، باتي غرتي خيستي إبادة غرتي باتي كن تكاجا إبادة غرتي تكويشا غرتي ليلة أكسوتي. ولله ربي سبحانه وتعالى gabroota isaa kana halkuu ibiddarraa bilisoomsa. Bilisummaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala gabroota isaa kana ibiddarraa bilisoomsu, halkuu ibidda jala Rabbii subhaanahu wa ta'ala gabroota isaa kana bilisoomsa. Eenyu gabroota isaa? Gabroota soomanatti oole, gabroota dhufee taraawii salaatu, gabroota guyyaa khayrii dalagu. Haa ta'u duuba baatiin ramadaanaa tun waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. من لم يدع قول الزور، أبو نمني قرتي جتشا بدا إيفله، والعمل به كدرم إيفله، جتشا بدا قول الزور كن يشمل الأمرين: اللسان والغيبة والنميمة والكذب. جدخل والكبت قول الزور كيان كيما كيسسين هما كيسسين. النميمة، نميمة يكون نقل الكلام، حاسوك نما خلنا فتين وهاني كيسو مدرو تكيما تيالو نمي وجو صومنا قدو وقرقروف هو صورة خالق وبيسنا سيقول waan kana qarshii walitti malee namaa suudha guyyaa karabeeti gurgurachuu ture. Soomana keessaa sinni soomana haala baatii fudhattee qabatee gurgurachuu malee baatii soomanaallee odoo soomana haalee qabu hafatee tokko gurguratamas. Maaliif malee arabni la من لم يدع قول الزور، قول الزور kijimaa keessa seenu. الغيبة هما كيسين همتم. رسول صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ جي صحابة كانوا ولي صحابة إسات رسول صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ سيجنا حموات بيتني ينام الله ورسوله على جلين ربي في رسول بها أجلين. الغيبة ذكرك أخاك بما يكره، obboleessee waan hin feene dubbachuu hamu. La obboleessee tokko waan hin feene yoo isa dubbaa dubbatte hamu. Hayyee nabii yaa Rasuulallah, yoo waan inni qabu jenne hoo? Amma namni kun qallaa dheeraadhaa biyyaa gogaasa yoo jenne hoo dubbaa. La yoo jennee jennaan dhagee hayyee yoo waan inni qabu isa duubaa jette hamatte, yoo waan inni hin qabne isa duubaa jette kijiba keessa. البهتان في كلا الأمرين وأنت في خطر، في ظلم عظيم. إذا دبيتم hedduu takka malee hara hedduu takka. Idan wanni hama jedhan, hama wanni jedhan ulamaa irra mul'atu. خلاف بين الصحابة. الشيخ محمد بن رحمه الله كتاب ذخيرة الركبة كيستي في ديتي واي حما صومنا همتي صومنا بليس مبليس سورتي علماء ولد جمهور علماء المواجهة لكي همتي صومنا دراي رفت بليس هم فور تجار من لما هذا صومنا كيس مفروض إنه يرهود الجمهور علماء يجوا خنا جت عائشة أم المؤمنين تا عائشة أم المؤمنين ما تدري نبي صومنا كيس يوم هذا صومنا سامي لا أبي عبيدة بن الجراح أكزي إمام الأوزاعي أكزي خلقوا إنه حد الزاهرين ما تدري نبي نما هذا صومنا كيس صومنا سامي ما تدري فتني يعني أما علماء جمهور ما لكن صومنا دعاء فرو صومنا فرو إنه دي صومنا دعاء ركايا نبي صومنا سلامة ما ورينا صومني نبي صومنا سلامة صومنا سا بوتو بدوري نفوا ورينا حديث دليل حديث دليل حديث رواية أبراهيم ليس شيخ محمد بن الألباني ليس رحمه الله وأن قالوا يا رسول الله رسول الله رسول صلى الله عليه وسلم صحابة إسحاق يدور تاو يروي قربان تقو قبه إدمار بفاضل قبه ويقربان قبه وهي يعني يا رسول الله قربان قبه هم يعني يورو كده يا بيسور يا باب يلي يا باب يورو يا يلي زينات قربان مكانا يعني أما هذا كلام هذا لو قبه قربان دنتوساني يا يا دنتوساني ولا أنا يا مدير ميو يلي ما يزيد يو يلي ما فايدوساتي هي تقولي تلامنا هذه هم كتير خلا رسول الله صلى الله عليه وسلم تخلى الجنة مما تخلى يا رسول الله أبو يدي وقتي سكين يعني كده ما وتلا يا سيرن فوق منزل زيان مغلق وقتي راب ما فوق زيان ده وزن نسيان خلا دما قربان يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تخلى مما تخلى يا رسول الله ما الرأي الكيف يدرده وقضانا بلا حقيقة يفهم بالسيئة بناته أني لك يفهم كده لك يجوز شيء يجوز أما ورث وأنا مش موجود هذا بقى هو تبي نورا سيموشي محمد الله أكتر إنتم إمو هذا ورولي وكريسية أكتر كده سونا كيس هذا سيرتي هاتو سونا كيس هذا برباجسا أبدي لما ربط أبدي سونا كيس من لم يدع قول الزور والأمر به فليس لله حاجة ما يدع طعامه وشرابه رسول صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور لم يجد كذا تكون ربه جتجبا نما همتو نما ولدوه بإذنه ابتداءه بإذنه فليس لله حاجة ربنا لا تتقبوا أن يدع طعامه وشرابه لا تتقبوا حاجاته ربي خدمات تفعله ولما يكون وهذا تحسين الإمام النووي نما الدين فيه نما الدين وانكره دوبا يوزيمه نما ما تلقى ما هو النميمة نميمة مالته نميمة نووي الفتنة نووي الدين صاحب الله والدين رحمه والدين أباقيه والفتنة هذا من الولي ولي ولي أما كيا فيها صاحبه سبب كايدي وما تعيا سيدا أو سبب ما تلا يعني أو ولا تلا سبب ما تلا يعني ورحمة الله وخيان تواسي ولا mana dia yo positif dasri kira sika yo suara ada suara yo bagi sia itu kan saya mau itu kan saya suara yo roh di mana Gaasirbuuti maal naan jee. Obboleessi anu aaree garaan dhokkochee yaa barbaa wayii naa. Hiriiruu mee bismillah bismillah. Duuba ofuma akkas jedhu ka'ee kaan aaree dalanee maal jedha? Maal isaa maal yaa bulti maal naan jedha? Dhalma gurbaan kun kalaama kana wayitatti fide akkas jee Umar ibn Abdulaziz rahimahullah. Umar ibn Abdulaziz ifaa shanaffaa jaanii aalima ajaa'ibaa bulchaa biyyaa ture. Tokkotu gartee itti dhufe. Yaa amiirul mu'miniin jeen. Abaluu abaluu akkanas yaa akkanas yaa jeen. Jennaani Rabbiin nuti waan nuun jee jeen in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu nuun jee xalamee galate. Amanaa fe'ati. Sheekh Nuur maanta achuma laafi jeen boru information naa fiduuti akkamitti duuba gartee nama gartee information naa fidu biyyi nurraa akkamitti jaanii si jedha. Eenyu boru gartee oduu naa fida. Umar ibn Abdulaziz rahimahullah waan godhe immoo wayita gurbaan bariyaa amiirul mu'miniin jeen ilmi abaluu abaluu akkas jee akkas jee akkas jeenaan إن جاءكم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أدوا الناجي ديمي كثيرا أما نجي أبيات أبنورا يرمي تبقى سيجي يرمي تبقى نتيجة دفنة إسحاق ملا إيه جابنا إذا كنت سومنا ليس سومنا أنس namni hedduu taphatee xabiyaa eeggachuu qaburra. Soomanni kun baatii soomanaa kun ifiifuu madrasaa addaati. Baatii lammiin kun ifiifuu madrasaa. Madrasaa leenjii gartee addaati. Gizee gartee mana hidhaa sana xabaayii maarrama waan jedhan maal jedhan maarrama. Amala sirreessaa. Amala sirreessaa. Amala sirreessaa. Silama soomanni amala keenya sirreessaa. Takka soomanni obsas barsiisa. Beela barata. Tujjaarri gartee takkaan beelamii sama beelaa harkee ilaa beeltii nama guutuu agarre kan gartee yaa olii beela nama jee wallaahi bara guutuu jechuudha. Gaafa soommanni beela jechuudha. Agartee akkas akka taate beelaan. Beelaan akka taate gartee ni beelaa fi ijoolleen biyya guyyaa sadi boonboo nyaanne yoo si jee bira kutaa nama bara otoo biyya qabdu bira kutu. Maali guyyaa garaan waan si godhu agartee jirta. Garaa sio biasa wujudu wataka dhabee waan dhaabamee idan takka beela agartaa ati illee keetiin guutee raashina mana guutee wal jette kabiraa kan beela seenu yaa jala ilaala talamadaa akhlaaqa kee tolchu akhlaaqa kee tolchu yaa yeroo jejjeroon maal jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam wa insaabahu ahadu aw shaatamahu aw qaatalahu فليقل إني صائم صومنا قبائل أوه يا الله كمانيا نسوي صومنا قبائل سيجارة كمانيا تنالي سيجارة سيجارة يوم نبي كمان كسيجة وان سيجة سن سيجة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه سياسة سيجارة وان كنا سيجة تو صومنا قبائل اللي كنا يجوا سيجارة كشريعة جيرو صومنا مو سيجارة يا رسول الله أمو فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم. لما تقول قوتي دما سيجي أتلي دما دما شو ده؟ سيجي أتلي دما مارة تجانا سيجي كتر سيجي ترفي تري دما سيجي أتلي دما كنت سومنا يسمى دما سيجي كون سومنا كوني دما تيجي أما سيجي كونغورا كده أكس سومنا يسمى دما سيجي دما تيجي ما لتنه أما سومنا كوني سيئته برادين هركش تو مركوز उससे देखता यो कौन सी से हो बोलो बोलो गाना गाना पर वो करते हैं बोले इसको बोलते हैं न्यूज़ सीधा वो सोना के ऐसा हमको हम करते हैं वो सोना करने का वो क्यों है तनाव तुम याद रखिए सही है हेतु तो कभी था बातें रमजान तुम मैं बातें के बातें तनाव में जान ये जितो बातें रब्बी सुब्हानहु व तआला चर्रा والله نجيب كنا تتعاون ليس هل كان ليلة القدر أي يورت سومني أنا تروف يغاو سومنا قود أي فاتوا تيجرا إني أقول. Soomana dhufu sooma. Soomanni gabeetti yookaan baay'inaan du'aa, yookaan minibaasii du'aa, yookaan dhukkubsatee du'aa, kun cufti maqtuu karaa hoteeliti. Waliigalu jiraan kanaafuu carraa kammaan sana nuti immaa baatii tana arganne. Wallaahi har'a warri du'ee qabrii jiru silaa ka'ee rakaa lama salaatee jira. Warri du'ee qabrii jiru silaa kaanii osoo rakaa lama salaatanii jira. Nuti immoo carraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu godheeti soomana kana soomana bara eegdaatti soomannee kabaraan akka soomannu godha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan carraa kana bara Iblis hidheeti Rabbi haayee roobaa isinirraa hiyye isii abbaaf mala jedhamtu. Iblis hidheeti goma fayyadama kunoo jaarsa biyyi isin godhus jaarsa isinee godhus isinirraa hiyye eenyurraa hiyye khalaas. Tokkoon waan jedhu duuba.